Akkam jirtanii nagaa keessanii har'allee viidiyoo biraatiin isinii qabadhee dhufeera. Har'a kan isinii fidee akkuma argitan paastaa hojjennaa wajjin jechuudha. Gara gama viidiyoo deemuu duratti warri haaraa taatan baga nagaan dhuftan subscribe gochuun gara maatii kiyyaa dabalamaa isiniin jedha. Warri subscribe gootan waliin turtan galatoomaa isiniin jedha. Amma gara hojiitti deemna. Asitti akkuma argitanitti foon lukkuu qaqal'aa muree meeshaa kiyya buusadheera. Gubbarraan immoo black pepper itti godhadha. Isin qamamii qabdan itti gochuu dandeessanii. Itti aansuudhaan soyaa soosii diqqoo itti buusadha. Egaa kanatti buusee booda diqqoo vinegarii itti buusadha. Isinoo itti buusuu baattanis somaa rakkoon hin jiru. Kanneen sadiin sirriitti wal keessa maksiiseetiniin sa'aatii walakkaa takkaa fi akkasitti kaa'ee dhiisaa wal keessa makutti jechuudha. Ergasii zayita kiyya itti buusadha meeshaa kiyya irratti. Zayita kiyya erga itti buusee booda shunkurtii adii fi shunkurtii diimaa itti godhadhee asitti akkuma argitan. Haga inni bilchaatutti diqqoo dhiiseetiniin walitti deebina. Kunoo bilchaateera shunkurtiin kiyya. Amma foon lukkuu duratti qopheesse sana isatti godhadha. Akkuma argitan baay'ee salphaadha. Namni hunduu karaalee adda addaatiin hojjeta. Ani kan mana kiyya keessatti qopheessuudhaan isiniif sheerii godhee har'a. Foon lukkuu kiyya amma akkanatti bilchaataa jira. Asitti immoo paastaa kiyya cinaa tokkoon irra kaa'ee innis sinaa bilchaataa jira. Ergasii kaarota kiyya qaqal'isee muree isatti godhadheera amma akkuma argitanitti. Wanni itti hojjedhu kiyya kun natti dhibbatuun oolu wanna badhaatti garagalchee deebi'a. Akkuma argitanii asitti kunoo godhadheera amma raafuu mammaramaa itti godhadha gubbaan. Isas baay'ee bilcheessuu diqqoma bilcheessa. Qaqal'isee waan mureef osoo bilchaatanii jechuudha baay'eellee turanii. Kunoo kana fakkaata akkuma argitan. Amma gubbaan qaaraa kiyyas muree qaaraa nama hin gubne san isa qaba. Isas muree gubbaan itti godhadheera kunooti. Isin halluu bifa sadii qaba diimaa, keelloo fi bulee kana bulee itti godhadhee isin sadiinis yoo qabaattanii sadiinis itti gochuu dandeessanii. Asitti soyaa soosii diqqoo itti godhadheera ammallee. Kanneen sadii sirriitti walitti dhaheetiniin amma chiilii soosii diqqishuu takkan qaba isa diqqoo gubbaan itti godhadheera. Akka diqqoo nama gubuuf jechuudha yoo san namatti tola. Isa soo qabaatu baatan itti gochuu baatus dandeessanii homaa rakkoon qabu. Black pepper amma diqqoo itti godhadheera akkuma argitanitti asitti. Soqiddaa itti buusadhee amma diqqoo akkuma argitan. Baay'ee salphaadha akkuma argitan yooma san dafee namaaf ga'a. Paastaa kiyya kan bilchaate itti godhadheera amma akkuma argitan. Isa kana walitti sirriitti wal maksiisee diqqoo akka inni wal fudhatu goosisa. Amma qaaraa tiyya haphii didiqqishuu takka muree gubbaan itti godhadheera. Wanna nama gubu baay'ee jaallatanii fi isinoo itti godhuu baattanis homaa rakkoon hin jiru. Kana fakkaataa yoo jaallattanii like, share, comment, subscribe gochuun hin dagatinaa. Hanga viidiyoo biraa irratti wal arginu nagaatti yaada.
yoo qabaattan karaa koomentii beeksisaa. Viidiyoo biraa irratti hanqola arginutti nagaatti isiniin jedha.